haati manaa ergamaa Rabbiitii fi wa ammihi wasiilli isaadha du'anii akadhat Qurayshun Qurayshiin ni jalqabde tu'uzir Rasuula sallallahu alaihi wasallam ergamaa Rabbii azaa gochuu jalqabde jechuudha. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waraabbii keenya 23ffaadhaanii boqonnaa siiraa irraa boqonnaa 33ffaa irra jirra. Innis immoo iidaa'u Qureeshi lirrasuuli sallallahu alaihi wasallam jedha. Qureeshoonni ergamaa Rabbii azaa gochuu jaraati jechuudha kan nuti dubbannu as keessatti. Kun qabxii afuridha kan inni of jalaa qabu jechuun. Ba'ada wafaati zawjii rasuuli sallallahu alaihi wasallam eega haati manaa ergamaa Rabbiitii fi wa ammihi wasiilli isaadha du'anii akadhat Quraayshun Qurayshiin ni jalqabde tu'uzir rasuula sallallahu alaihi wasallam ergamaa Rabbii azaa gochuu jalqabde jechuudha. Jara kana lamaani durattuu kan isa bira dhaabbatee isa deeggaru. Abu Xaalib osoma utuudhuma islaamummaan fudhatin ergamaa Rabbii deeggaraa ture daawaa irratti. Khadiijaan immoo islaamummaa waliin fudhattee haadha manaa isaa turte. Haadha ilmaan isaa turte. Qabxiin lammaffaan fakaanuu ni ta'anii jarri kuni fakaanuu ni ta'anii yansuruuna alayhi turaaba kan darbatanu ta'anii alayhi isarratti turaaba hawwaara biyyoo lafa ammaaranii faa isatti facaasaa turan yeroo inni karaa darbu. Wayadacuuna ni kaahani awsaaqal hayawaanii wasaka yookaan immoo xuriiwwan hayawaanaadha alayhi isarra fuudhanii kaa'an jechuudha. Fi salaatii yeroo inni salaata keessa jiru wantoota xuraawaa geessanii achitti itti darbatan turan mataarra kaa'an turan akkasitti isa cinqaa turan jechuudha. Qabxiin sadaffaan wata'allaquu bihii isatti rarra'an jechuudha. Marratan yeroo tokko gaafa tokko osoo inni karaa darbuu isa qabanii waqaaluu ni jedhaniin lahuu nabiyyiidhaan ni jedhan. Anta alladhii turiidu ati isa barbaaddu mitii jedhaniin. Anta ja'ala gochuu barbaadda miti ati al-aalihata gabbaramaa ilaaha waahidan gabbaramaa tokkicha aalihaa keenya kan nuti hedduu yookaan immoo gabbaramaa 360 ol kan nu qabnu ati immoo ilaaha waahidan tokko qofa godhamee akka gabbaramu barbaadda miti ati jedhaniin. Qabxiin arfaffaan fataqaddama dura bu'ee Abuubakir Abuubakir fuuldura bu'ee yookaan immoo dhaqeeti wakallasahu isa baase ergamaa Rabbii baase minhum jararraa yeroo jarri qabanii akkasitti itti iyyuu jalqaban waqaala lahum jaraan jedheen Abuubakiriin ataqtuluuna sila ni ajjeeftanii isin rajulan gurbaa tokko yookaan nama ayyaquula inni jechuudhaaf Rabbii Allahu Rabbiin koo Allaha tokkicha inni jedheedhaaf sababuma kanaa qofaaf isa ajjeeftanii jedheeni jechuudha Abuubakiriin. As'ilatun gaafiidha. Maadhaa amilati Quraayishun Quraayishiin maal goote ma'a nabiyyi sallallahu alaihi wasallam ergamaa Rabbii waliin. Ba'ada wafaati zawjihii eega abbaan haati manaa isaadhaa irraa duute wa ammihi wasiilli isaallee eega inni du'e Quraayishiin maal goote rasuulatti. Bimaadhaa kaanuu yu'uzuunahu maaliin isa cinqaa turan. Maadhaa qaaluu lahu maaliin isaan jedhan lam lammaa ta'allaquu bihi yeroo isatti rarra'anii jedhan maal isa gaafatan. Man kallasahu minhum eenyutu jararraa jara irraa dhowwe jechuudha. Alkulaasatu cuunfaadha ishtadda ni jabaatte. Iizaa'u Qurayshiin cinqiin Qurayshiidhaa linnabiyyi ergamaa Rabbiitti jabaatte. Ba'ada wafaati zawjihi eega haati manaa isaadhaa irraa duute wa ammihi eega wasiilli isaadhaa irraa du'e. Hattaa hammuu hamma yaadan tokkotti biqatlihi isa ajjeesuu hamma yaadan tokkotti isa cinqaa turan jechuudha. Boqonnaan 34ffaanii al-hijratu ila xaa'ifi jedha. Rasuulli gara xaa'ifitti hijiraa yookaan immoo godaansa ba'uu isaanii dubbanna as keessatti kun immoo qabxii shan of jalaa qabanii dheerata xiqqoo inni kun. Lammaa ra'an rasuulu sallallahu alaihi wasallam ergamaa Rabbii yeruma argu yeruma hubatu istihaanata Qurayshin bihi Qurayshiin isa xiqqeessuu malee kabajaa isaaf kennuu dhabuu yeruma hubatu haajara Ni godaane fi sanati al-caashirati. Nabiyyummaa isaarraa waggaa 10ffaa keessatti ila Xaa'ifi gara Xaa'ifitti baqate. Maca Zayd ibn Haarithata Zayd ilma Haarisaa wajjin. Watawajjaha garagale ilaa Thaqiifin gara gosa Banii Saqiif jechuun. Waxalaba minhum jararraa barbaade nusratahu akka jarri isaaf tumsa godhan akka jarri isa gargaaranu jararra barbaade alaa qawmihii ummata isaarratti. Faradduu ni deebisan alayhi isarratti raddan qabiihan deebii fokkataa ta'e irratti deebisan ni didan jechuudha ni arrabsaniyyuu jarris. Wa'amaruu ni ajajani sufahaa'ahum ijoollee fi gowwoota jaraadhaa warra gowwaa jara keessa jiruu fi akkasuma garboota wa'abiidahum garboota jaraadhaa yasubbuunahu akka jarri itti yaanii isa arrabsanu ajajan jechuudha. Waramawuhu isatti darbatan bilhijaarati dhakaa itti darbatanii dhakaadhaan tumani hattaa saala hamma dhangala'etti addamu dhiigni min caraaqiibi rijlayhi koronyoo miila isaarraa hamma dhiigni dhangala'utti jechuudha dhakaadhaan isa tumaniyyuu jarris. Wakaana ni ta'e Zayd ibn Haarisata Zayd ilma Haarisaa ni ta'e yamna'u kan dhowwu anhu isarraa al ahjaara dhakaa irraa ittisaa ture. Hattaa usiiba amma tuqametti Zaydiin kun bijiraahaatin madaa baay'eedhaan amma tuqametti fi ra'asihii mataa isaa keessa jechuudha utuu rasuularraa ittisu. Taqriira gadi fuudhee maal jedhaa fa'ataahu Jibriilu Jibriil isatti dhufe jechuudha yeroo sanatti waqaala lahu isaan jedhe. Inna Allaha rabbiin amaranii na ajajee jira an uxii'aka qaalii kee godhuu fi qawmika ummata kee keessatti waan ati na ajajje qaalii kee godhuu na ajajee jira. Lammaa sana'uu limaa sana'uuhu waan jarri sitti hojjetaniin ma'a kasii wajjin waan jarri godhan sababa sanaatiif. Faqaala ni jedhe alayhi salaatu wassalaam ergamaan rabbii nagaa fi rahmanni irra jiraatu. Allahumma hadi qawmii yaa rabbi ummata koo naaf qajeelchi fa'innahum jarri laa ya'lamuuna hin beekanu. Faqaala ni jedhe lahu isaan Jibriiluun ni jedhe sadaqa dhugaa dhugaa dubbate man sammaaka namni si moggaase arra'uuf arrahiim mararfataa fi gara laafessa jedhee namni si moggaase dhugumatti dhugaa dubbate jedheen Jibriil. Shanaffaa irratti ol deebinee falammaa lam yanal wagguma in argatin yeruma argachuu dhabu minhum jararraa khayran khayrii tokko yeroo jararraa dhabu jara xaa'if kanarraa rajaa ni deebi'e ilaa makkata gara makkaa deebi'e raja'a ka jedhu sanarratti taqriira gadi fuudhee maal jedha walammaa kaana yeruma ta'u binaklatin binaklatin mawdi'a qurbil madiinati bootaa nakla jedhamtu xaa'ifitti ka dhiyaattu tokko wafada alayhi rasuula